Guyyaan koo inni guddaanii fi sodaachisaan sun utuu hin dhufin dura aduun dukkanatti, jiinis dhiigatti hin jijjiiramu. Macaafa Yo'el Raajichaa boqonnaa 1. Awwaannisi biyya akka balleesse himuu isaa. Dubbiin Waaqayyoo inni gara Yo'el ilma Petuheel dhufe kanatti fufee kan jirudha. Isin maanguddoota nana, kana dhaga'aa! Sabni biyya kana keessa jiraattan hundinuus mee dhaggeeffadhaa! Wanti akkasii kun bara isin jiraattan keessatti, bara abboonni keessan jiraatan keessattis takkaa ta'ee beekaa ree? Waa'ee kanaa ijoollee keessanitti himaa, ijoolleen keessanis ijoollee isaanitti haa himan, ijoolleen isaanis dhaloota dhufutti haa himan. Isa gurmuu hawaannisaa isa duraa irraa hafe, gurmuu hawaannisaa isa lammaffaatu nyaate. Isa gurmuu hawaannisaa isa lammaffaa irraa hafe, ilmaan hawaannisaatu nyaate. Isa ilmaan hawaannisaa irraa hafe immoo geelii hawaannisaatu nyaate. Isin warri machooftuun dammaqaatii boo'aa. Daadhiin wayinii isin irraa waan citeef, isin warri daadhii wayinii dhugdan hundinuu cuunfaa wayiniitiif boo'aa. Sabni jabaaniif lakkoobsi isaa dhuma hin qabne biyya koo irratti dhufeera. Ilkaan isaa akka ilkaan leencaa ti, qaarriffaan isaas akka qaarriffaa leenca irraa ti. Inni dhaabaa wayinii koo in onse, muka harbuu koos gad in cire. Qola isaanii irraa qunchisee gate, dameen isaaniis addaatee hafe. Akka misirroo uffata gaddaa uffattee dhirsa qarree isheetiif gaddituutti gaddaa. Kennaan nyaataaf dhugaatii mana Waaqayyoo irraa hin cite. Kanaaf luboonni warri Waaqayyo gooftaadhaaf hojjetan gaddanii in boo'u. Maasiin in one, midhaan waan badeef lafti hin gadde. Mukti wayinii inni haaraan in goge, dhadhaan ejersaas hin jiru. Isin warri qottuun abdii kutattaa, warri wayinii dhaabdanii guddiftanis gaddaa. Wanti laficha irraa galfamu waan badeef, qamadiidhaaf, garbuudhaafis gaddaa. Mukti wayinii in goga, mukti harbuus in coolaga. Mukti ruumaanii, mukti meexxii, mukti hudhaa fi mukeettiin maasii keessaa hundinuu in gogu. Gammachuun ilmaan namootaas in bada. Gara yaada garaa geeddaramnaatti waamamuu isaanii. Yaa lubootaa, uffata gaddaa uffadhaa, boo'aas, kennaan midhaanii fi kennaan dhugaatii mana Waaqayyoo keessanii irraa waan ittifameef, isin warri iddoo aarsaatii hojjettan, hojjettoonni Waaqayyoo kootii mana qulqullummaatti ol galaa. Uffata gaddaa uffadhaatii halkan guutuu gaddaa bulaa. Soomii qulqulluu labsaa, walga'ii qulqullaa'aas waamaa. Jaarsoliidhaa fi warra biyyicha keessa jiraatan hundumaa mana Waaqayyo gooftaa keessanitti walitti qabaa, gara Waaqayyoottis iyyaa. Wayyoo, guyyaan Waaqayyoo dhi'aateera! Maal guyyaan sodaachisaan akkasii! Inni isa hundumaa danda'u biraa akka balleesseetti in dhufa. Otuma nu ilaalluu nyaati akkuma dhibe, akkasuma gammachuunii fi ilillee mana Waaqayyoo keenyaatii dhibeera mitii ree? Sanyiin kaboota jalatti tortoree midhaan waan badeef gombishaan in one, gumbiin in caccabe. Saawwan waan dheedan waan dhabaniif in mar'atu, bushaayeen in joonja'u, hoolonni karri baay'eenis hin dhiphatu. Yaa Waaqayyo, ibiddi iddoo dheedumsa horii waan fixeef, arrabni ibiddaas muka bakkee keessaa waan gubeef, ani gara keetti nan iyya. Burqaan bishaanii waan gogeef, ibiddis iddoo dheedumsa horii waan fixeef, bineensonni caakkaa illee gara keetti hin iyyu. Macaafa Yoo'eel Raajichaa boqonnaa 2. Guyyaan Waaqayyoo inni sodaachisaan akka dhi'aate fakkeenyaan himuu isaa. Xiyoon gaara gosa qulqulluu irratti siinoo afuufaa, sagalee nama dammaqsu dhageessisaa. Guyyaan Waaqayyoo waan dhufuuf, ammuma iyyuu waan dhi'aateef, warri biyyicha keessa jiraatan hundinuu haa hollatan. Guyyichi guyyaa dukkanaa fi guyyaa ifa hin qabnee dha. Guyyaa duumessaa fi guyyaa dukkana limiqii ti. Inni akka booruu tulloota irra darbee bal'achaa deemuu ti. Sabni baay'eenii fi jabaan akka isaa dur kan hin turin, si'achis kan akkasii kan hin argamne hin dhufa. Fuula isaanii duraa arrabni ibiddaa gubaa hin adeema. Isaan booddeedhaanis ibiddi waxalaan gubaa in adeema. Biyyi fuula isaanii duraa iddoo dhaabaa Eden fakkaata. Biyyi isaan booddee immoo lafa onaa barbadaa fakkaata. Kan isaan jalaa ba'us tokko illee hin jiru. Isaan farda fakkaatu, akka farda lolaas hin kaatu. Isaan akka konkolaataa fiiguutti, akka ibidda yommuu qarmii gubu xaaxa'utti, akka loltoota jajjaboo lolaaf of qopheessanitti sagalee isaanii dhageessisaa fiixee tullootaa irra in kuruphisu. Sabni lafarraa yommuu isaan argan hin rommu. Namoonni hundinuus na'anii fuulaan badu. Isaan akka namoota jajjabootti in fiigu. Akka loltootaattis masaraa in yaabu. Hundumti isaanis karaa isaanii irraa utuu hin jallatin tarreetti yaa'u. Tokko tokkoon isaanii karaadhuma isaanii irra deemu malee inni tokko isa kaanitti hin bu'u. Tarree isaanii utuu walirraa hin kutin humnaan cabsatanii waraana gidduu in darbu. Fiiganii mandarittii irra hin ba'u, masaraa irra hin fiigu, manneettii hin yaabbatu. Akka hattuus qaawwaa manaatiin ol hin lixu. Lafti isaan ga'an fuula isaanii duraa roomiti. Waaqnis hin socho'a. Aduunii fi jiini hin dukkanaa'u. Urjoonnis ifa hin kennan. Waaqayyo fuula macca isaa duratti sagalee isaa hin dhageessisa. Humni waraanaa isaa sonaan baay'eedha. Warri isaaf abboomamanis jajjaboodha. Guyyaan Waaqayyoo guddaadha. Sodaachisaadhas. Eenyutu fuula isaa dura dhaabachuu danda'a ree? Gara yaada garaa geeddarannaatti waamamuu isaanii Waaqayyo garuu ammuma iyyuu garaa keessan guutuudhaan, soomuudhaan, boo'ichaan, gadduudhaanis gara kootti deebi'aa jedha. Edaa garaa keessan tarsaasaa malee uffata keessan hin tarsaasinaa. Gara Waaqayyo gooftaa keessanitti deebi'aa. Inni araara qabeessaa fi ho'a qabeessa waan ta'eef dheekkamsatti hin ariifatu. Gaarummaan isaas baay'eedha. Wanta hamaa namatti erguu irraas of hin qusata. Maaltu beeka? Tarii Waaqayyo gooftaan keessan isa yaade hin dhiisa, hin ho'as. Kennaa midhaanii fi kennaa dhugaatii akka isaaf dhi'eessuu dandeessanitti isin in eebbisa ta'a. Xiyoon keessatti fiinoo afuufaa, soomii qulqullaa'aa labsaa, walga'ii qulqullaa'aas waamaa, namoota walitti qabaa, waldaa qulqulleessaa, maanguddootaa fi ijoollee, daa'imoota harma hodhanis walitti sassaabaa. Dhirsi misirroo mana isaa keessaa gad haa ba'u, misirroonis diinqa ishee keessaa gad haa baatu. Luboonni warri Waaqayyoof hojjetan buusaa mana qulqullummaa fi iddoo aarsaa gidduutti haa boo'an. Isaan, Yaa Waaqayyo, saba keetiif ho'i, saba kee warra dhuunfaa kee ta'an, saba warra kaan gidduutti nama ga'oo fi nama mammaaksaa hin godhin, maaliifis isaan namoota warra kaan gidduutti, Waaqayyoon isaanii eessa jira? jedhu ree haa jedhan. Waaqayyo saba isaatiif deebii kennuu isaa. Waaqayyo biyya isaatiif in hinaafa, saba isaatiifis in ho'a. Waaqayyo saba isaatiif deebisee, Kunoo, ani midhaan waynii haaraa fi dhadhaa ejersaa isiniif nan kenna, isin in quuftu, si'achis saba lafa irraa gidduutti akka isin yeellaatan hin godhu. Loltoota warra gara bitaa jiranis isinitti nan fageessa, warra fuula duraa gara galaana ba'a biiftuutti, warra dugda duubaa immoo gara galaana lixa biiftuutti, gara lafa gogaa fi onaatti isaan nan oofa. Sababii isaan of gurguddisuudhaan wanta akkasii isin irratti hojjetaniif, ani isaan nan balleessa. Reeffi isaanii hin xiraa'a, hin ajaa'as. Ani Waaqayyo dhugumaan wanta guddaa isaa waanan godhuuf, yaa lafaa hin sodaatin, gammadi, ililchis. Bakkeedhaa iddoon dheedumsaa lalisaa, mukeettiin ija naqachaa, mukti harbuu fi dhaabaan wayinii baay'inatti ija kennaa waan jiraniif, isin yaa horii bakkee keessaa hin sodaatinaa. Isin yaa ijoollee Xiyoon, Waaqayyo qajeelummaa isaa irraa kan ka'e bokkaa isa duraa isiniif kenneera. Bokkaa isa duraa isa booddees akkuma kanaan duraatti waan isiniif kennuuf Waaqayyo gooftaa keessanitti gammadaa, ililchaas. Oobdiin midhaaniin in guuta, iddoon wayinii itti cuunfanis daadhii wayiniitii fi dhadhaa ejersaatiin in guuta. Isa gurmuun hawaannisaa, ilmaan hawaannisaa, geeriin hawaannisaa, kuruphisii fi loltoonni jajjaboonni ani isinitti erge sun dur isin duraa fixan amma iddootti isiniif nan deebisa. Yommus isin nyaattanii hin quuftu, maqaa ana Waaqayyo gooftaa keessanii isa dinqii isiniif hojjetes hin jajattu. Isin sabni koo si'achi deebitanii hin yeellaasifamtan. Yommus ani Israa'el keessa kan jiru Waaqayyo gooftaa keessan akkam ta'e, ana malees kan biraa kan jirre hin beektu. Isin sabni koos si'achi deebitanii hin yeellaasifamtan jedhe. Guyyaan Waaqayyoo inni sodaachisaan akka dhufu himuu isaa. Waaqayyo ammas bara booddeetti ana hafuura koo nama hundumaa irratti nan dhangalaasa. Ilmaan keessanii fi intaloonni keessan raajiin dubbatu. Maanguddoonni keessan abjuun abju'atu. Dargaggoonni keessanis mul'atan argu. Bara sanatti ani hojjettoota koo warra dhiirotaa fi warra dubartootaa irratti iyyuu hafuura koo nan dhangalaasa. Waaqa irratti, lafa irrattis milikkita, dhiigaa fi ibidda, utubaa haaraas nan argisiisa. Guyyaan koo inni guddaanii fi sodaachisaan sun utuu hin dhufin dura aduun dukkanatti, jiimis dhiigatti hin jijjiiramu. Maqaa Waaqayyoo warri waammatan hundinuu garuu hin oolu. Akkuma ani Waaqayyo jedhee ture, warri ani waame tulluu Xiyoon irratti, Yerusaalem keessattis hafanii hin fayyu jedhe. Macaafa Yoo'eel Raajichaa boqonnaa 3. Saba warra kaan irratti firdiin akka dhufu himuu isaa. Waaqayyo, Kunoo, bara sanatti, guyyaa sanattis Yihuudaa fi Yerusaalem keessaa warra booji'aman yommuun deebisu, saba lafa irraa hundumaa walitti qabee dachaa Yoshaafaaxitti nan geessa. Sababii isaan saba dhuunfaa koo Israa'elin tamsaasanii biyya koos hirmaataniif achitti isaanitti nan farada. Isaan buufata mukaatiin saba koo hirmaatanii ijoollee dhiiraa dubartii wajjin gaalamootaniif gatii kennanii ijoollee durbaa immoo daadhii wayiniitti gurguratanii ittiin hin dhugan. Amma isin warri Xiiroosii fi Siidoon, warri kutaawwan biyya Filisxiyaa keessa jirtan hundinuu maal ana irraa qabdu? Wanta ani hojjedhe tokkoof ija ana baafachaa jirtuu ree? Yoo ija ana baafattu ta'eef ani hojii keessan dafee ariitiidhaan mataa keessanitti nan deebisa. Egaa isin meetii koo fi warqee koo akkasumas mi'a koo isa gati jabeessa fudhattanii mana mootummaa isa kan keessanii keessa hin kaa'attan. Namoota Yihudaa fi namoota Yerusaalem biyyaa baaftanii fageessuuf jettanii warra Giriikotaatti isaan hin gurgurtan. Kunoo, ani iddoo isin isaan itti gurgurattan sanaa isin irratti isaan nan kaasa. Hojii keessanis mataa keessanitti nan deebisa. Ani ijoollee dhiiraa keessanii fi ijoollee durbaa keessan namoota Yihudaatti nan gurgura. Isaan immoo dabarsanii namoota Saabaatti biyya fagootti isaan hin gurguratu jedhe. Waaqayyo kana dubbateera. Egaa saba lafarraa waamaatii lolaaf qophaa'aa. Loltootas dammaqsaa. Loltoonni hundinuu as dhiyaatanii haa rukutan. Maarashaa keessan billaa isaa, haamtuu keessanis eeboo isaa tumsifadhaa. Inni dadhabaanis ani jabaadha jedhu. Isin sabni lafarraa hundinuu iddoo hundumaatii walitti qabamaatii gafaas kottaa jedhaa. Yaa Waaqayyo, ati immoo loltuu kee gad ergi. Sabni lafarraa ka'anii gara dachaa Yooshaafaax haa dhufan. Ani immoo achi taa'ee saba iddoo garaa garaatii dhufan hundumaatti nan farada. Midhaanichi haamamuu ga'eera. Egaa haamtuu keessan fudhadhaatii ka'aa. Kottaa ija wayinii sana irra ejjedhaa. Akka ija wayinii walitti qabamee yommuu cuunfamu, daadhiin isaa qoraatti cuunfamu guutee irra dhangala'u, hamminni isaaniis akkasuma guddaa waan ta'eef isaan cuunfaa. Guyyaan Waaqayyoo dachaa firdii keessatti waa hojjetu waan dhiyaateef namoonni baay'een namoonni baay'ee danuun dachaa sanatti yaa'u. Aduunii fi ji'i hin dukkanaa'u, urjoonnis ifa isaanii hin kennan. Waaqayyo Xiyoon keessaa hin qaqawweessaa, Yerusaalem keessaas sagalee isaa hin dhageessisa. Waaqnii fi lafti hin raafamu. Waaqayyo garuu saba isaa ijoollee Israa'eliif iddoo baqaa fi masaraa hin ta'a. Kanaaf saba isaatiin, Yommus ani Waaqayyo gooftaan keessan Xiyoon tulluu koo isa qulqullaa'aa irra akkan jiraadhu hin beektu. Yerusaalemis qullooftuu hin taati. Sabni ormis deebi'ee ishee hin qabatu. Guyyaa sanattis tulloonni daadhii haaraa hin coccobsu. Gaaronnis aannan hin baasu. Lafa Yihudaa hundumaa keessas bishaan hin yaa'a. Bishaan mana qulqullummaa keessaa burqus dachaa Shiixin in obaasa. Sababii namoonni Gibxii fi namoonni Edoom namoota Yihuudaa irratti humnaan ka'anii biyya isaanii keessatti dhiiga nama balleessaa hin qabnee dhangalaasaniif biyyi Gibxii in onti, biyyi Edoomis ontee hin barbadoofti. Biyya Yihuudaa keessa bara baraan, Yerusaalem keessaas dhalootaa hamma dhalootaatti namoonni hin jiraatu. Gumaa isan dur namoota Yihuudaa fi namoota Yerusaalemiif hin baasin ture amma nan baasaaf. Kana booddee ani Waaqayyo Xiyoon keessa nan jiraadha jedheera.